bakka jirtan maratti nagaan keenya kabajaaf jaalalaa sanaa dhaqqabu kabajamtoota daawwattoota TV Mo'a. Kun qophii yeroo galateeffannaa fi yeroo dhiifamaa dilbata yeroo mara galtee sanbata Mo'aa ta'uudhaatiin isin bira dhaqqabudha. Tokko jennee torbee eegaluun keenya ni yaadatama qophii kana. Keessummoota affeerraa, keessummootni nuti affeerru ammoo umurii isaanii keessatti namoota jireenya isaanii irratti dhiibbaa uuman, oolmaa oolanii fi gatii waliitiin kaffalan kan isaan itti galateeffatanudha. Akkasumas osoo hin beekin yookaan beekanuu namoota gaddisiisanii carraa ittiin deebi'anii nama sana waliin araaraman yoo dhabaniifallee kan carraa bantu taati jechuudha qophiin kun. Egaa narras keessummaa jabaa tokko qabadheetiin jira. Ni faarfannaa. Waa'ee isaa waa muraasa ni dubbannaa. Namoota umurii isaa keessatti ammoo waan gaarii isaaf hojjetanii darban haala rakkisaa inni dabarse keessatti namoota inni galateeffatu wajjin bilbilaatiin kan wal agarsiisnu ni ta'a. Namoota inni dhiifama gaafatullee akkuma kana ta'a jechuudha. Isin haga dhuma qophii keenyaatti filannoo keessan TV Mo'a qophii sanbata mo'ammoo taasifachuudhaan keessumaatii yeroo galateeffannaaf dhiifamaa akka daawwattan waamicha kabajaan isinii taasisa. Haga dhuma qophii keenyaatti nu waliin ta'a. Egaa isa yaanaa dhufuun siin jedhaa baga nagaan dhufte. Ameen. Galatoomaa. Isinis baga nagaan eegdanii ulfaadha. Irra deebi'ee ulfaadhu jedhaa. Yeroo galateeffannaa fi yeroo dhiifamaa irrattidha kan nuti wal argineeti jirru. Isa eenyudha? Nami hedduun faarsaadhaan si beeku. Garuu mee daawwattoota keenya waliin wal bari. Ani maqaan koo Isa Nadhasaa jedhama. Kanan dhaladhee naannoo Gudaritti tajaajilas kana jalqabee achumatti. Egaa adeemsa dheeraadhaan booddee ammaasuma naannoo Finfinnee jiraadha. Egaa kanuma gabaabinaan. Galatoomii. Egaa Isay gabaabinaan bakka dhalootaa maqaa kee dhageenye tarii namni bu'aa ba'ii jireenyaa dabarsuu hin dhabu waan ta'eefi daayiqota muraasa keessatti garuu waan ati dabarsite umurii har'arra jirtu sadarkaa hojiif tajaajila har'arra jirtu irra dhaqqabde maal fakkaataa kan jedhu gabaabinaan ijoollummaa kee kaasii bu'aa ba'ii jiru nuu kaasii. Tole. Egaa akkuma dura kaasee kanan dhaladhe naannoo Gudaritti. Gudar irraa gara baadiyyaa lafa sa'aatii tokkoof walakkaa hanga sa'aatii lamaa deemsistuu hin dhaladhe. Achi daa'imummaa kootiin na fuudhanii maatiin koo gara Jibaat iddoo jedhamu gara Shanan na geessanii jechuudha. Achi otoo hin jiraachaa jiru achi immoo gara magaalaa Gudaritti deebine. Magaalaa Gudaritti erga deebine booddee achi barumsa addaan kuteen ture yoo ta'u manachi Shanan otoo hin jiru. Yeroo dheeraadhaaf barumsa addaan kutee maatiin xinnoo humna hin qabanii kan koo abbaan koos haati koo wajjiniin haadha koo wajjiniin gargar ba'anii turanii beektaa. Kanarraan kan ka'e barumsatti fufuu hin dandeenye ture barumsa koo addaan kutee garuu Waaqayyo ergasii carraa naa kennee barumsa kootti deebi'ee barumsa koo baradhee Gudaritti sadarkaa tokkoffaa xumuree sadarkaa lamaffaa Ambootti baradhee waggoota muraasa Amboo tureera jechuudha. Achi magaalaa Giinciittiin hojii jalqabe hojii mootummaa qacarame hojii jalqabe adeemsa kana keessatti gaa utuman tajaajiluun. Barumsa barachaa ture otuman tajaajiluun faarfachaa ture otuman hojjedhuun faarfachaa ture jechuudha. Kanaaf magaalaa Giincii keessa waggoota muraasa hojjedheera. Sana booddee magaalaa Giinciitti gara Finfinnee dhufe jechuudha. Amma Finfinnee kana keessa egaa waajjira misooma magaalaa fi bu'uuraalee federaalaati. Achi keessatti kutaa hojii tokko keessatti ogummaadhaan hojjechaa jira. Tajaajilaan immoo Waldaa Guutuu Wangeelaa Mashwalakiyaa jedhamtu keessanii walitti qabaa faarfattootaa ta'ee worshipiidhaanis akkas gareedhaanis carraan argadheenis immoo oddoo Waaqayyoo balbala tajaajilaa naabanitti baheen tajaajilaa jira. Gabaabinaan kana fakkaata gahaallii tajaajilaa fi hojii kooti.
guddaa ulfaadhu egaa waan sagantaa keenyaa kaaseeraa tariitii keessumaa bu'aa bayyaatiin nan dabarsee jettu osoo hin dubbanne jennee waa hedduu kaasuu dandeenya. Garuu galteen qophii keenyaa sana waan nuun iyyamneef hin irra utaalee rakkinoota dabarsite yookaan bu'aa bayii dabarsite keessatti ta'uu danda'a. Namootni oolmaa siif oolan, namootni si gargaaran, namootni si utuban hedduun jiraachuutii malu. Garuu ammoo hunda caalaa hin dagadhu namootni na gargaaran ebeelufaadha. Kanarratti wanta jettu sana yerichi yeroo galateeffannaadha waan ta'eefi otoo waan sanarratti xiyyeeffannee kaasnee natti tola. Namoota sana kaasuu durayyuu maalirratti isa jedhu osoo nu tuqxe? Baay'ee gaariidhaafi. Egaa ergan carraa kan argadde, carraa kan argachuu kootti baay'een gammada. Waaqayyoon isinan galateeffadha. Namoota na gargaaran guyyaa rakkina koo na bukkee dhaabbatan sadarkaa kana gahuufillee as gahuu kootiifillee Waaqayyo isaanitti fayyadamee namoota naa kaasedha waan ta'eef isaan galateeffachuuf carraa argachuu kootti baay'een Waaqayyoon galateeffadha. Atis galatoomi. Jalqaba kanan kaasu akkuman dura sii kaasee ture barumsa addaan kuteen ture. Yeroon barumsa addaan kutee turetti akkan gara barumsaatti deebi'ee barumsa koo baradhu maatii na jajjabeessanii Waaqayyo isaanitti fayyadamee sadarkaa tokkoffaatii kaaseen addaan kutee beekta. Sadarkaa tokkoffaatti akkan deebi'u sadarkaa iddoon kutaan addaan kuteetti akkan deebi'u sadarkaa lammaffaa akkan baradhu diipiloomaa koollee akkan baradhu maatii na gargaarantu jiru. Maatiin suni siistar Tsahaayi Garbaa jedhamu nama Mandiiti. Yeroo sana gudar turan isaan faana akka carraa wal barree sagantaa nan yaadadha. Sagantaa ayyaana du'aa ka'uu natti fakkaata guyyaansaa. Faarfataa tokkotu jira. Bagan kan kee ta'ee gooftaa kan jedhu faarfannaa tokko hin beekta yoo ta'e faarfannaa kana kan faarfate Paaster Taaddasa Ukaa namni kun amma Finfinnee jira. Nama kanatu mucaa tokko wajjiniin fuudhee mana maatii kana deema. Haala kanaan maatii kana faana wal barree sana booddee walitti dhiyaachuu jalqabne. Erga na baranii booddee waa'ee barumsa koo natti kaasanii jechuudha. Oredi ani waa'ee barumsaa abdii kuteera beektaa. Abdii kuteera waan ta'eefi namnis waa'ee barumsaa akkanatti kaasu baay'een barbaadun ture. Garuu isaan na gaafatanii beektaa, na gaafachuun dhiisnee na gaafatanii booddee itti hime waan jiru. Achumaan baqa. Kana booddee barumsa kee barachuu qabda jiran. Achi haala akkamiin hin barachuu danda'a jennaan bakka hin barattaa jiran. Bakka waan ani hojii guyyaan hojjedhu waan ittiin of gargaaru hunduma isaa dhiiseen barumsatti akkan deebi'u na gargaaran beektaa. Barumsa koo baradhee sadarkaa tokkoffaanan xumuree piriipiis akkan baradhu nan ta'ee carraa argadhee sana booddee akka carraa ta'ee qabxiin naaf hin dhufne beektaa. Qabxiin naaf hin dhufne kolleejjiidhumallee akkasumatti bilisaan galee akkan baradhu balbala kan naabanii isaanidha. Isaantu na gargaare jechuudha. Har'a gahuu kootiif Waaqayyo kan itti fayyadame namni jalqabaa isaanii beekta. Kanaaf waa'ee isaanii irraanfachuu danda'u hin ulfaata beekta. Kanaaf isaanii siistar Tsahaayi Garbaa jedhamu amma Mandii jiru. Isaaniin Waaqayyo sana eebbisu barri isaanii kan eebbifame haa ta'u. Egaa Tomaas Hofnu, Siistar Tsahaayi fi Habil Billu maaliifii namootni dhugaa dubbachuuf sa'aatii yookaan yeroo itti haati keef abbaa kee gargar ba'anii carraan ijoolleen guddachuu waan yaadan godhaa barachaa hojjechaa guddachuu baay'ee muraasadha. Kanas ta'e sanas egaa Waaqayyo immoo baroota keessatti nama sii laata. Waan waggaa dheeraa duraa dubbachaa irra waan ta'eefi tarii bilbillee fi miira isaanii immoo yoo dhaggeeffannee gaarii taadee waan hin yaaduu fi akkati isaanii wajjin wal argitullee mi'aa goonu. Hello, Siistar Tsahaayi. Nagaa galata Waaqayyoo. Nagaan isiniif haa ta'u. Ameen. Nagaan isiniif haa ta'u.
ኤፍሬም ጀዳማ ቲቪ መዋራን ስኒ ብልብላ ጅራ ኤፍሬም መልካሙ እምቤቱ ቆጲ ኬሱማ ሟነን ቆጴሳ ይሆን ይላልቱ ተይተሪ ገለቶ ማውልፋዳ ጫማጋላ ፈካፈያዱማኒ ሮባዬ ጋፊነ መገጋ ፈታ ye sirrida ega amad immato ko finisini bilbile ye rogele te fannaf difama kopi jedu sambata moarrete geleti jirra kopi kan rette ammo kesumoni nuti esenu namota drenya sani kesetti olma olani fi kanitti yadetani gelete fetani ulfaddu jedan wante fi kesumman kwarrene birajru isini maqadaye wahiddu kase singelete fete wante fi isaw jini walitti sin dabar sa saati ani sin border walitti debina hello sister hello fatamaji galata waqeyo akam jirtu nagada attam jira gofta galatu naguma nagada galata waqeyo jollem fayada fayada gofta galatu fayya isin pahundum jimbeesa ondu nagara gofta galatu nagara jirtu sin waqayyo nugargaare arraga karakana dufne ega senako kesatti olmas innafu oltani ranfachun dendeu ega akuma wander bagochu fi awum nagafata afanin mo olgalate fachuni gati namam basis wante fi namme ko wante tokoro je kama waqayyo namarrai beje santi re eye dogada kana ani ro sana simbeka dolle gidu da ro fire it and tutan anti nani yurahim be do ani do kitam si te male gargar ta ina motina jala ti gargar jirachu malwechu eye dogada ga goftana sana ibsu sadirka kana gawu kof waqayyo sinti fayedame riqichana afta era ሴናጎ ከሰት ሞ ከነ እንደገዱ ጎፍታን ስናይብሱ አፋን በረከሰኒ ኡሙሪን ከሰኑ ሁንዱምቱ ከነይብፈሚ ከነይባ ከኑልፍና ከንከበጃስን ይፋተው ገለቶማ ኤፍሬምን ትንስን ዴቪስ ሲስተር ሜ የሮሰና ማሊያ ደኒዳ አደቲ ከንስኒ ኢሰይኒ ነሞተ rakkatan yokan of dadaban yedun jiraachu malu miratini rosana isaddabastani wamtani gargartani yadattu barnota konaddan kute ture baradde arragau kofi burri ko isani dajere redde be kasa agamme sinityasa e chala natyasa ture kanafini sini bilbile eye ani lutana by page thing be war jolle fire ku in uramanako upani yero formata sure final exam ipatani result isani natin uramanatani na baye sani urasani be samati sani nambeka walgan kita kure dasun tunija dalo sipolle gara wallagati garu baye kanin girati nanno ambo gudarra anna yolle kunpani yero wan dubadatani imigaru challete dumata ani mo acquire kesa jiraachu tanam bi kamale faaje mitto utiya tembe kure atyo je denam masya fatta yeronga fat ay turi kan kodi tie dannimo garu garan koddo matanana jira yolle worri sana katti kapti kati tinne kanate kadate dani bai minakku kurani jennani amma de tempe ke satan pakunga ay ani baratu mani barachan giru na ಕೊಟ್ಟಿ ಬರ್ದೋ ಹೋಗಿ ಕೊನೆಲೆ ಎ ಬರಿತಾ ಜರಗುಯಾ ನಪ್ಪತ್ತಾ ಸಿಕ್ಕಿ ಬಕನಸ್ತಿ ನಿವೈದೇ ನಾತನಸ್ತಿನೆ ಅಕರಿ ಹಾದಕವು ಗೋಡಂಬರ್ ಇಂಗೇ ಕುಸುರೆ ಜರು ಅಮ್ಮಂ ಕಮ್ನೆ ಜುವಜಿನ ಜರಾ ಗುಜೊಲ್ಲುಮಾ ಮಸಾನ್ ಸೋಟ ಜಾನಮ ಜರಾತಿ ಲಕ್ಕನಸ್ತಿ ನಿಸ್ತಿ ಜಾಮಾತಿ
diruma bira booda anoo waqtatti hojii mukaan jechaa mana boraddaasaa ba'iin kana jechaa barumsa boqotaa torbattan dhaabee naan jedhe naan maaliifin baratturee deebiteen jedhe jennaan yoo nama barumsatti deebi'e nama na gargaaru hin qabu waan an uffadhu waan an nyaatu waan tumtuu narra kadhaa kanaaf eeganii jedhe ani gaa gara baay'ee of dandeessuu ta'ee tun taane bakka baratu ittiin waliin qaniitti fidee tokkoo fi lama nu biraa hin nyaata akkuma dandeenyetti maal salbaa jillee taatu akkuma illee tokko waggaatti hin danda'aati barachuu qabdaan jire inni isa kana dhagee duubatti hin jennee deemee jaraanii hojii dhaabeera gaafa jechuu dhaqu ijoolleen kun ammallee tokko paastoriidha ijoollee wangeelaayi tokko jiru hin dhowwan maal kamittiin akkan dhagee kana biratti hin dhaqdaalii maal akkamittiin nama abdattee hojii kee irraa dhaabdee kiliraansii kee agalgalootti kee bitatu jedhu inni garuu hin madiide manumatti galee dhaqee jarattimee kiliraansii isaa waan mataarraa isaan irraa barbaachisu godhaniiru ta'ee dhiibbanni beeku hojii kana dhaabu jarattimee dhaqii galmaa yennaan gaafannee dhaqee galmaa'u anamma dhugaadhaa waan guddaan godhe namoota kana dhagaa bakka ani kanansi gargaara ani kanansi gargaara jechuudhaan inni kaan uffata maamaa inni daftarii iskiriptoo waa tokko tokko gargaaruutti ta'an isa boodanni barumsa isaatti dhufe achi gaafa kutaa kudhan dhiqee yeroo jedhu haasisaa yeroo makanuma fakkaata jedhamu kudha lama yeroo jedhu ishee kana nan dagaddaa haasisaa duraa dadhaga sikkii rizaalti isaas yeroo dhufu bakka hin boo'e baay'ee maaliif ennaan tokko ati koomman duute yeroonni biqilaa gargaaruuf illee waa tattaafachuutti jira ijoollee kadhatee mana sirreessaa fi ture yeroo sana mana gandaa keessa jiraatu asi yeroon kana yaadus ati suuna gargaartu immoo rizaltiin koommoo kun akkas na duraa ta'ee jedhe bakka waa waaqinsii kennatu ta'an jedhe labooda kolleejii madda walaabu abbaa manaa kalakkoosiisuu onarii ture abbaa qabeenya sanaaf ture gaafanneeti achitti immoo galee seera baratte egaa ega seera baratte booda in eebbifamee ega eebbifamees baay'ee namoonni gaafa eebbasaa irratti waan baay'ee dubbate innu yeroo san anatti gara caalu haala jireenya isaa yeroo natti immoo anu waan irraa eegamu kan hin gooneef nan gadde baay'ee jireenya ulfaata akka dabarseedha baay'ee baay'ee ilmoon namaa waan dabarseed rakkina guddaa akka dabarse loonatti mugaaseen gadde addiinnoo hojiis nabgadde hojiidhaa boodas immoo gaagaa'ilas akka galuu fedhus nattimee gaani sammoomna koo innis hojii qabaa gargaarreemaan boode gaana maaddoo sana waan an deemee biyya koo biyya wallaggatti galee maatii koo tajaajiluu abbaan koo baay'ee dulloomna waan an galee baay'ee akka durii walitti dhufeenyan godhanne malee akkana ture gabaabaatti waa'eenis ta'e guddaa galatoomaa gaa waaqayyoo sanaa kabaju nuti immoo akka mo'atti isin galateeffanna isa yarra ga'ee milkaa'ina kan argachuu isaatii fi isin nama jireenya isaa irratti bu'aa buustanidha aadaan wal galateeffachuu keenyaa jabaachuutii qabaa cimuu qabaa otoo isin waggaa dheeraa dura jireenya isaa irratti wanta kana hin goone ta'eeti kun hundumtuu jira jenneeti hin yaannu maalumaaf iyyuu waaqayyoo isinaa kabaju ulfaadhaa isiniin jechuu jaallanna isiniinis. Tole. Egaan aadaan galateeffachuu keenyaa jabaateetti fufuutii qabaa akka kana namootni jireenya keenya irratti dhiibbaa uumanii nuti immoo yaadannee yoo galateeffannee waan biraallee akka isaan darban yaadanudha kan inni isaan taayisu wal galateeffachuu qofa osoo hin taane aadaan wal gargaarsa keenyaa wal bira dhaabbachuu keenyaallee akkasuma cimeetti fufuu qabaadha kan hin jedhu egaa turtiin faarfataa isee waliin taayisaati jirru ammasitti fufaa kana caala immoo. Erga fuudhee mana godhatees dhiyeenyatti jireenyi isaa qormaata guddaa keessa akka tures odeeffadheetiin jira qormaata sana keessaa ba'uudhaaf namootni akka malee isatti dadhaban isa gargaaranis akka jiran dhaga'eeti kan hin jiru sana dhaga'utti kan dabarru ta'a jechuudha.
Ega say mirana matuka atinkas ni yu atin dubbanne barasana se rojo lumaki rukta torbatte istes akka sisters aya majadani indubbatu ture indubbatu jollo teddu tukwari kesa mana kodufa nigaru caljede ta a yeronga faddu sunettini matu boda boda rarakonni kesa juru kanana dabase da kanisan jedani maluma fiyu wan mirana matti buda rakkonati dabarsite sulfata akkate kasani jiru namni birati galate fattu brother bundando kanjette sgeti jiru nama lamanutti taani jiru heddu stawu malu garu addatti galate fannu carra kabrasi faladdu tole galato mefi ega kuma dra kasani yaw yerotu nun gawuf male wantnani kes darbe wani dubatame gumumiti nulfata bekta garu araarri waaqayyuuf gargaarsisa dhuman qabu amma ergani gaayila dhaabbadhe booddee wanti na mudatee ture maalidha ijoollee laman qaba ijoollee laman qabu keessaa mucaan koonii lammaffaan erguma dhalatee kaasee amma waggaa 4 naannoo ji'a 6 darbeera nukkuba ture na dhibee onneeti keeziinsaa baay'ee ulfaataa ture beekta baayyo ulfaata ture gatii guddaa kan falleerra mucaa kana wajjiniin baqa onnee jechuun baayyee ulfaataadha dhibee onneetii sumaayyuu daa'ima daa'imaa isaati akkuma erguma dhalatee kaaseeti kan irratti barame baayyee kadhanneerraa mucaa kana baannee mana yaalaa keessa kan sidibu gaafa koronaan biyya kana galee mucaan kun riifarii ta'ee hospitaala galeera beekta. Guyyaa sana keessa namni si dubbisu namni si gaafatu hin jiru namni si bilbilu hin jiru waldaa ta'u hiriyaa ta'u hundumtu cufaadha beekta na ulfaataadha normaalii amma baasee kaasee waan hin xumuru hin qabu garuu dhumni isaa maalidha mucaan biyya alaatti riifarii ta'e hospitaalarra biyya alaatti riifarii gaafa ta'u mucaa kana deemee yaalchisuun irra jiraata garuu adeemsana kana keessatti namoonni tajaajilaadhumallee ta'anii waaqayyoo mucaa kana fudhachuu barbaade yoo ta'edhanii namoonni baay'ee natti haasa'anii miirri koo baay'ee miidhamillee itti miidhame baay'ee jiru beekta na abdii kutannaa guddaatu ture adeemsuma kana keessa mucaan gara alaatti riifarii ta'e erga riifarii ta'e booddee maal akkan godhun beeku beekta jechuun kunannaa nama mudate yeroo jalqabaatiif namni harkatti dhukkubsachuuni. Keessumaa dhala kennaa ta'u mucaa kennaa ta'u ulfaata eessa akkan deemus eenyutu akkan himadhus hin beeku na namoota tokko tokkotti himeera namanii baay'eedhuma waan guddaarraa eege tokko bira hin deeme beektaa riifarii kana qabadhe gaafa hin deemu ulfaata namni kun deebiin naa deebisee kana eegee miti kana hin deeme beekta yoo sobdeoo naan jedhe namni kun. Lakkiin soobneeyanii riifarii qabadheeraa kan hospitaala naa kennee orijinaal isaa baadheerannaan dhiisiisaa karaatti adda baafannaa manaa jedhee namichi beektaa. Tarii kana kaasuun gaarii ta'uu dhiisuu danda'a sababni kaaseef garuu maalidha beektaa nama abdachuunumaa gaarummaa hin qabu. Ija keenya namarraa kaasnee gara waaqayyootti fiiguun gara waaqayyoo laaluun milkaa'ina siif kenna beektaa rakkina kam keessa yoo jiraatte waaqayyootti yoo abdatte ija kee yoo waaqayyoo irra kaawwatte waaqayyoo siin gatu. Chi waan hin godhamnaananii erga namni kun akkas naan jedhe ana eenyutu na gargaaruu danda'anni jedhu anaaf gaaffii ture beekta. Achii sana booddee waraqaa riifarii kana qabadheetanii kadhachuun irra jiraata guyyaa 3. Soomaaf sagada qabadhee gastaawusii qabadhee kadhachuun irra jiraata jedheen haadha manaa koo faana mari'adhe. Isheen olii gallee eessan deemee makkanniisaa Beetel. Manni kadhannaa jira gastaawusiin jira iddootti kireeffatanii kadhatan namoonni dhuunfaadhaan achi guyyaa sadiin kadhadhe kadhannaa sana booddee waaqayyo na gargaara jechuudha kadhannaa kootiin ta'e jechuu koo miti garuu waaqayyo na gargaaruudhaaf gara koo dhufe beektaa sana booddee namnanii beekuu normaalii akka obboleettii koo angafaatti namnanii jaalladhu namnanii kabajuu. Caaltu Israa'eel namni jedhamtu jirti biyya keessa miti biyya alaa jirti naa kadhata sana booddee naa bilbilti obboleettiin kun gaafa naa bilbiltu hin beekti waa'ee mucaa kootii akka dhukkubu hin beekti erga riifarii ta'ee booddees riifariin waraqaan riifarii sun erga harka koo galee booddee iyyuu mana koo dhuftee ture akka carraa
biyya keessa dhuftee mana dhuftee ture akkas riifarii ta'eera jedhee waan itti miin qabu beektaa. Garuu rakkina jiru hundumaan beekti ishiini qormaata guddaa keessa akkan darbaa jiru hin beekti. Erga deebitee deemtee booddee maal ta'ee mucaan kee akkamiin mana amanitti na gaafatte? Bakka dubbachuu waan hin qabuufi mucaan koo riifarii ta'eera bakka ama biyya alaatti hin jedheen. Maal yaaddireennaa bakka anan kadhadhaa? Deeggarsa kadhadheen daandiirra taa'ee kadhachuu soo ta'ee daandiirra taa'ee kadhadhee tan mucaa koo yaalchisee dhee yaadeera jedhe. Achi maal laan jettee beektaa? Bakka hin kadhatinii naan jette. Meeqadha gatiinsaa hin naanani noormaalii gatiinsaa salphaa miti ittan hime. Achi booddee bakka qarshii kana siifan ergaa deemiti mucaa yaalchisi piroosesii jalqabinaa jette. Eessatti ture? Biyya Hindii ture beektaa. Amanuu hin dandeenye beektaa. Qarshiinsaa mana dhabee na dhageessataa jedheen itti miira deebi'ee naan dhagaheera jette. Amma waanuma tokko jalan kaayiniiti amma piroosesii jalqabe paaspoortii baasii deemii mucaa yaalchisi birrii kana siifan ergaanii naan jette. Amanuunis hin ulfaataa waan an jedhu isin annabee waanuma tokko hin dubbatiin bakkaate itti beektaa. Bakka waan an jedhu isin wallaalee gammachuudhasii bakka amimmaan ni qabee bakka waaqayyoon nan galateeffadhee deemee inni tanime yaada manaa kootti beektaa. Namni kun jechuun yeroo rakkina koo hundumaa na biraa dhaabattee hin beektu beektaa. Yeroon kamiyyuu bakka ani nama normaalii ani baay'ee namas hin jajuu namas baay'ee hin jedhu garuu. Namuma bifa kiristoos irraa argitu jedhamti nama akkasumatti darbee namaa yaadu jechuudha. Nama akkasiiti ishiin waaqayyoo ishee eebbisu ishiin qarshii kana naa ergite beektaa. Namoonni baay'een waan baay'ee natta haasa'anii ture si gargaaraa jirraa jedhaniiru namoonni baay'een garuu namoota sana arguu hin dandeenye karaa nama kanaa garuu waaqayyoo gara koo dhufee mucaa koo biyya alaa deemee yaalchisee waaqayyoo na gargaaree nagaan gale. Kan sidhibu garuu. Qarshii waan argatteefis miti amma wanti hundumtu yoo waaqayyo si gargaare malee karaa nama kanaa waaqayyo na gargaareera qarshii kana naa kennitee garuu maal gooti beektaa? Soomaaf sagada immoo kadhattee tajaajiltootatti amantutti himtee waaqayyo naa kadhatti iddoo jirtutti jechuudha hojii ishii dhiistee kan sidhamuunaa nama akkasiiti waaqayyo karaa ishii gargaaree mucaa koo naa yaalchise. Ishiin biyya alaa jirti egaa waaqayyo milkaa'ina guddaa naaf kennee boqonnaan argadhee sammuu kootti. Mucaa kootu naaf ayyee beektaa gaa waan salphaa miti kun sii gala jedhee yaada waaqayyo baay'ina gargaare waaqayyo shi'aa eebbisu obboleettiin shi'aas finfinnee asuma magaalaa kana jirti kanaaf ishiin biyya alaa jirti waan ta'eef tarii bilbilaan argachuu waan ulfaatuuf siistarii ishii argachuu galateeffanne. Seenaa ajaa'iba. Maatii kan koo itti abdattee rakkina kee itti matti bira deemtu. Nsoobdaati muddama du'aaf jireenya dhala kee keessa jirta. Namati kan koo itti immoo akkas jechuunis jira. Waan guddaa nama barsiisuuf hin kaase irra deebi'e. Kara biraa immoo gasiinis si barsiisuuf ta'uu danda'a. Akkuma ati jettee namarra ija kaa'achuun hagas mara murteessaa miti. Kanas ta'e garuu sanas waan yaadde milkaa'u isaatiin inni guddaa waan ta'eefi. Egaa mee yoo maartaa arganne. Bakka ishee buutee obboleettii ishee kan ishee sanaa tarii bilbilli argachuun waan nu rakkisee fi ishee nu galateeffattaani. Heloo Maartaa. Wayyee. Akkam jirta naguma? Nagaasaa galata fayyaadha. Galata waaqayyoo. Efreemin jedhama TV Mo'arraan sii bilbilaa jira. Qophii yeroo galateeffannaa fi yeroo dhiifamaa jedhu irratti isheen keessummaa koo godhadheen waliin dubbataa jirra. Gidduutti ammoo oolmaa yookaan gatii obboleettiin kee. Oolmaa haa jennu oolmaa obboleettiin kee olteef haala rakkisaa inni jiru keessatti caaltuu Israa'el jechuudha kan inni galateeffataati ture.
akka carraatee isheen immoo biyya ambaa waan jirtuuf akka salphaatti argachuu hin dandeenye. Kanaafuu caaltuus bakka isheen jirtutti kara yuutiyuubii argachuu dandeessi waan ta'eefi siin immoo akka maatiitti sii fi ishee galateeffachuu barbaadeeti. Mee naa dubbisiin daqiiqaa muraasaaf. Heeloo Maartii. Egaa akka carraa kun amma TV Mo'aarraa waraabbiirra jirra. Egaa Caaliin yaa'u waa'ee mucaa koo faana ol qabatee gatii ishiin naa kanfalte gatii oolmaa guddaadha. Namoota oolmaa guddaa siif oolan jireenya kee keessatti nama galateeffachuu barbaaddu innaanan waa'ee kanaa kaasee. Egaa Caaliin seenaan ani keessa dabarse beektaatis waan ta'eefi sababa mucaa kootii wajjiniin wal qabate gatii guddaa kanfaltee qarshii namni namaaf har'a lafaa ka'ee namaa kennuu hin dandeenye baastee mucaan koo akka na yaalamu na gargaartiitti waan ta'eefi ishiin immoo fagoo jirti waan ta'eef bilbilaan argachuun waan ulfaatuuf galateeffannaa kana karaa kee akkashii qaqqabuun carraa argadhee Waaqayyoo barashii haa eebbisu. Waaqayyo ishii haa kabaju barri ishii umriin ishii hundumtuu maatiin ishii kan eebbifame haa ta'u isinis hundumti keessan na bukkeettanii gatii guddaan wajjiniin kanfaltanii. Kanaaf egaa ani ameen gooftaan koo si haa eebbisu atis ergaa koo na dabarsi. Eebbifame Efireemiin dubbisi. Maartaa, egaa namoonni akka caaltuu obboleettii kee akka maatii keessanii saba kanaaf nu barbaachisu sirriitti waan ta'eefi Waaqayyoo isin haa eebbisu ulfaadhaa jennanis akka TV Mo'aa yeroo galateeffannaa fi yeroo dhiifamaa qophii kanaatti jechuudha. Namoonni akka keessanii baay'achuu qabu. Haala ulfaataa inni keessa turetti warra dhaqqabdaniifidha waan ta'eefi egaa kana caalaa hojii gaariin lafa kanarra jira jedhee yaadu. Aadaan kun ammoo hunda keenya biratti babal'achuu qaba. Aadaan wal gargaaruus ta'e aadaan wal galateeffachuu kun waan ta'eefi gatii keessan uumaa na baasu jechuun jaalladha. Ulfaadhaa. Galatoomi. Egaa essay namatti tola. Aadaa kana jajjabeessuu babal'isuu qabna. Amma dandeenyetti karaa miidiyaa carraan akka jiruun yeroo qabnutti fayyadamne wanti nuti gochuu dandeenyu kanadha. Sabi keenya wal gargaaruu qaba. Wal galateeffachuu qaba. Hunda caalammoo dhiifama walii gochuu qaba. Maaf seetee nama miina utuu hin beekin utuu beeknus namadha waan taaneef hin dogoggorra hiyyakkina deebinee garuu. Waan balleessine sanaaf ammoo namaan dhiifama jechuun yeroo inni mo'amuu yookaan gadaantummaa ta'e nutti mul'atutu jira. Garuu kana miti kan ta'uu qabu waan ta'eefi carraa dhumaa daqiiqaa muraasan sii laadhu. Ati faarfataadha. Faarfannaa nu faarfatta. Erga faarfannaa tokko gidduutti sagaleen nu faarfatte nuti asii viidiyoo isaa gadi lakkisna. Dhumarratti garuu nama tokko nama dhiifama gaafachuu hin qaba jettu jira. Garuu bilbila isaa dhabdee rakkataa turte bilbila isaa barbaadaa turre. Yoo bilbilli isaa hin argamne ta'eyyuu yookaan kara saatalaayitii yookaan kara fuula miidiyaalee hawaasaa carraa qophii kan argate dhaggeeffachuu ni qabaataa. Namni biraas namni isa beeku argeetti ma waan ta'eefi faarfannaa kee tokko sagalee nu faarfatte kallattii maan nama dhiifama gaafattu sanaa wajjin isaatiif ergaa kennuu dabarsita. Abbaa ulmaa koo
Situ la fana kase, makana ti mogase, inkubu si farse. Situ la fana kase, makana ti mogase, inkubu si farse. Malgoden basagatike, narabayate tolike. Boemi mankolo lasu, gatike danda imbasu. Malgoden basagatike, narabayate tolike. Emi manko dangalasu, gatike danda imbasu. Arasi ulfadu Yesus, borusi ulfadu Yesus, baruman ulfadu motiko, sinjeti lubunko. Arasi ulfadu Yesus, borusi ulfadu Yesus, baruman ulfadu motiko, sifta galaniko. Thank you. Ulfadu empifami, ngadi lakki sana siti ammo. Charran numa tariti oso bilbila namasana argenne. Walina sofni nuti tola ture ga erga yadan gergir fagatani ture rajet eti yada me maluma fiyu anke sakejru ha saiti kuni mottuma sagelati fanna chala gara gari qabachu nama agersi sawante fi tenofofi ugada ega nama wanta ne fi kallati gara gara tini dogogore nama gaddisi su dandeñ kalin dogogore nama duye fi daga qofada silayu waqayyo mudan qabu antef nama kana rankan kee nama baye iraddisi su dandeenya adaw ti garu ergen cerra argedde nama ni fa maga faddu tokkotu jira ture ira yeronsa yeroni amboti durakuma sister tsahi si kasen diploma ko yeroni college madola wura e bifamu mati baye olet siknutu jiru ture mati kuni kemfe yedama abani manasana ba mati sana maga abba sa yadu ture ira yeronsa wantef yero guya ebaketi saganta ko pesena manakeñatti saganta si ko pesena si ebsisna nanjere vekta namnikon na kanaf akuma ebtumurte baten garakeñe dufta jere wan bae ko pesani manakeisatti saganta ko pesani video kamera ko pesani kopi danne gane vekta ani kana siroma sammunti hinqabanne akkuman ebfamne banin garamdeme garagudar demne mana sister tsahai kana ichula zanis kopane ne yegatrani wantefi ergasi bae ene tigadde namni kunjechula kesto kopovne si egne wana kasi gugone ewan tqopiundu masangudandu manatme jirenye ko kesatti baka want bae ene tulfatu sakana labekta gaddisi sera yede bae kana intene edu kan kesagoti badudre sakana cara kan argade nama kan di fama argachu kotif bae ngamada kanaf otonam nikun di fama go kana dagaye bae natitola bilbil sa ojete garu bilbil sa argachu ndendeñi kanaf bakajrut di fam niko sa gakkabu di fama gafadde nama kana jechu ulfat waqeyu sia kabaju wan gudda nama guddum ada kuni ega ulfatu sei ko turti bareda walin taisne tariti dam sanqaba irgan qabayo jette deiqa tokku gidduti wan alota kana fayyadu nama kaminu gargaru yojrate nukasiti saganta kenya golabnu galato masin tsarrana latani fi dumaratti wan tindu bachu berbadu akata yajilatis akana ma tokku akuma nama amanti tokku tis wan tindu bachu berbadu malida namni barake sejru fi halake sejru bekun ubachun baye berbachi sada kanaf worri tayajilatanis worri amantu tatanis samni kenya namni hundumtu oto ubannadan deme baye garida namni hubannadan demu dogogura rattihin kufu bekta kanaf enni tayajilu hubannadan tayajilu enni tayajilam hubannadan tayajilu enni hojjetu hubannadan hojjetu enni dubbatu hubannadan hadubbatu kanaf hubannan nama dala namatif baye murtee salawanteef hubanna haqabannu waqiyu sinaybisu ebbi famiul fadlatil amen ebbi famanzerana latnif
gan kabajamtoota daawwattoota TV Mo'aa turtii faarfataasee waliin taasisnerraati. Yeroo galateeffannaaf yeroo dhiifamaa jennee waa guddaa akkasinirraa gumaattan shakkii tokkollee hin qabu. Dhangaawwan qophii sanbata Mo'aa keessatti isin bira dhaqqaban hin xumuramne kan itti fufanidha kan ta'u, nuti isaan waliin turtii gaarii isiniif hawwaa nagaa isinitti dhaammannaa. Ogeessotni kaameraa keenyaa Naatnaa'el Boonjaa fi Dirree Haaraa Dabbabeen waliitiin turtii taasisaniiti jiru. Ani immoo Efreem Malkaamuutiin ture haga torbeetti. Godheen baasagatii keenarra baay'atee tolli kee bu'ee mimmaan kololaasu gatii kee danda'e baasu. Maal godheen baasagatii keenarra baay'atee tolli kee mimmaan kololaasu gatii kee danda'e baasu. Har'asi ulfaadhu Yesuus, borusi ulfaadhu Yesuus, barumaan ulfaadhu mootii koo, siin jetti lubbuun koo. Har'asi ulfaadhu Yesuus, borusi ulfaadhu Yesuus, barumaan ulfaadhu mootii koo, siif ta'a galanni koo. Kooftaa koo ulfaadhu, abbaa koo ulfaadhu, mootii koo ulfaadhu, waaqa koo ulfaadhu. Akka kee nargadhu waaqa koolfaadhu mootii koolfaadhu waaqa koolfaadhu mootii koolfaadhu akka kee nargadhu akka kee. Galanni keeti, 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 galanni keeti. Waaqni akka kee hin jiru, seenaa namaa kan geeddaru, har'as ta'ee duru. Yesuus abbaa olmaa koo, si jijjiire seenaa koo, hin dagatu garaan koo. Innaa ati ulfaatte, ulfinni koo ati naa ulfaadhu waaqa koo. Situ na gargaare, galataan na dhaabe, du'arraa na oolchee lubbuu koo. Nangataa ulfina koo, ulfaadhu jedheen si faarsa. Si waaqa kabajamaadhaaf aarsaa galataan dhiyeessaa. Karoorri narraatti qabdu jaalala ta'u bareera. Bara koo hundaan si faarsaa si nanoo nama ta'eera. Karoorri narraatti qabdu jaalala ta'u bareera. Bara koo hundaan si faarsaa si nanoo nama ta'eera. Maal godheen baasagatii keenarra baay'atee tolli kee bu'ee mimmaan kololaasu gatii kee danda'e baasu. Maal godheen baasagatii keenarra baay'atee tolli kee
emi manko dangalasu gati kedanda ibasu arasi ulfadu yesus borusi ulfadu yesus baruman ulfadu motiko singeti lubunko arasi ulfadu yesus borusi ulfadu yesus baruman ulfadu motiko sifta adalamiko ufta ko ulfadu abba ko ulfadu Oji ko unfadu, waka ko unfadu, akka ke nargandu. Waka ko unfadu, oji ko unfadu, waka ko unfadu, oji ko unfadu, akka ke nargandu. Waka ko gana take, har kera garu make.